makana kaso bareedu eegagamu dadhabinsi roobsu si malee eenyu jira kan makana kaso bareedu eegagamu dadhabinsi roobsu bareedu kitee gurraa kumee siisa mannii kee qabamu Adisa kuregu Gambiti kuregu Adisa kuregu Gambiti kuregu Hunda sibita sifudeni nangolita Hunda sibita sifudena kamtelita Hunda sibita sifude fifinelita Hunda sibita sifude fifinelita Fijawa geto jere ayala geto Suma fanjora murge barbacha geto Fijawa geto jere ayala geto Suma fanjora murge barbacha geto Sonjoro robe esatangora silve Sonjoro robe esatangora silve Sonjoro robe esatangora silve Sonjoro robe esatangora silve Ite gurba varedu karerwa varedu karerwa Ite gurba vidambu karerwa vidambu karerwa Ite gurba varedu karerwa varedu karerwa Ite gurba vidambu karerwa vidambu karerwa Suma fanjora yarake ana finjiru makike Suma fanjora yarake ana finjiru makike Hai, hai sama harkafone hordofota barisho nagenya kenya bakmo jartan dismbragayu. Wajo tekan sentin. Wajo hosonten mudanora. Gurbata koto di Oromia ragara Saudi Arabia da imaluf. Osojro namni inni beko biya Saudi Arabia ra bilbile abo haram kiya sani nafidi yorufto jene. Gurban gara Saudi demus haramani sa fude imala yegale kara kanatti haramani sa amana jabe Sudan guddama rae gudan kara kana amana ittiamatan fude fide yoro sani danga yamani fi danga Saudi jiddu gayan bakka imaltonni kharademtonni waqtonni oromo da itoli qawani ittiwanyatan achiti intalti khano hatimana namtichata inni fude demun sun gurba kara kana isi fiden ronya ndi hato nyata sayamto obo nyata kotu nyata male fayda ngabdo jetel ini skofle dugawan ani nyata fi amana ninje be isa jenjan Ammas bajo beratin sentimo gara hararge khanatti man hararge ra ganama yero hojja dugan walbiratti bahani hojja dugani ganama ware jechura walbiratti bahani ollaan hojja duga namtichi tokko hara deema isaanitti goree
hojjaa buusaniif. Akkuma beekamu Harargeen yeroo hojjaa dhuydee haasa xumuraa hoggaa deebisu dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii jedhu. Dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasiin kun du'aa'idha. Namni tokko hoggaa hojjaa dhuge sirraa nyaatee dhugee hoggaa deema dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii jedhu du'aa'is fuudhee deebisee deema. Dhumarratti jechuudha dhugee hojjaa dhugee quufee haasa xumuraa deebisu kanuu geeba xumuraa deebisu dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii jedha. Namticha karaa deemu kun ammoo namoonni isa dura hojjaa dhugaa ture waan ta'e yeroo inni dhufu haasa deebisu jiran dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii isaanii jiru dhagaye. Namticha keessummaatis haasa jalqabaa buusanii fi dhugee lammaffaa hoggaa deebisu dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii jedhe. Inni san dura dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii waan taateen beeku. Dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii waan taateen beeku itti naaf dabalee jechuudha se. Dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii jechuun gulutti naaf dabalee osoo hin ta'in gahee jechuudha. Du'aa'idha. Erga quufan booda eebbisuudha jechuudha. Saniif innis dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii jennaan kaasarraa fuudhanii akkasumatti achi kaayan. Inni taa'eet maqalbiin hojjaa eegaa hojjaan hin dhufu. Boodarra maal jee ambayyoo maaliif hojjaan aan buufne jeen haay dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasii jenneeni jeniin. Erga akkas taate egaa dhiibaa raasii dhiibaa bobbaasiin teessan nama agabsitu akka keessummaan isin biratti nagamne dhiibdanii raasinaa dhiibdanii bobbaasinaa osman dhiibne raasaa bobbaasaa jedhan. Namtichi tokko karra deemaa keessummaadha. Osoo karaa deemuu ganda tokkotti bulee maqee bule. Gandi halkan keessaa rafanii haati mana sanii baay'ee bareeddii akkatti haadha mana sanitti dhiyaatu barbaada ture inni. Erga gandi rafeen booda mala dha'uus seen akkamitti akka haadha manaa kanatti hin dhiyaatee haadha manaa sana dhuungatu barbaada inni. Mala dha'ee mala baasee malli tokko dhufeef. Akkuma beekamu warri baadiyyaadhaa ooluu biratti mana qabanii mana biratti mooraa loonii jira. Ka'ee gabbahee loon oorutti gala. Loon ooruu nyaatan. Abbaan manaa dhaga'ee ka'ee gabbahee loon oorru ala chaase. Hanganumatti inni hirriba isaa irraa ka'ee haadha manaa dhuungatee bakka hirriba isaa deebi'eera. Namtichi dhufee ciisee ammaas itti xiqqaatte. Dhungoon itti xiqqaattee dabalachuu barbaade. Ammaas mala baasuu jalqabe. Ka'ee gabbahee lammaffaa ammaas loon ooruu bane. Namtichi ammaas ka'ee gabbahee loon oorurraa dachaase. Hanganumatti inni dhuungatee bakka ciisaa deebi'e. Sadaffaas akkasuma godhe. Amma namtichi abbaan manaa maal jee intalaan dadhabee ka'ee gabbaheeti loon kana oorurraa dachaasii mooraa nagee jeen. Ka'ee kaatee haati manaa gabbaatee loon bantee loon oorurraa dachaasee mooratti cufte. Hanganumatti inni waan abbaan manaa gabbeessee akkuma duraan bare dhaqee isiin dhuungadha jee abbaa manaa dhuungoo gixxim itti godhe. Hayi adiiroo maal taate jeen rifatee namtichi abbaan manaa. Innis hanganumatti beekee rifatee bar deemuufiin deemaa nagaa si dhaamachuufii jeen jira. Sibita, si fudeli nangolita. Unda sibita, si fudena campelita. Unda sibita, si fude fifinelita. Unda sibita, si fude fifinelita.
fincaa'aa keetoo jedhee ayyaana keetoo sumaa fanjoorraa margee barbaacha keetoo fincaa'aa keetoo jedhee ayyaana keetoo sumaa fanjoorraa margee barbaacha keetoo osoo hinjooruu roobee eessattan goraasi dhabee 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 itee gurbaa bareedduu qarree durbaa bareedduu qarree durbaa itee gurbaa miidhagduu qarree durbaa miidhagduu qarree durbaa itee gurbaa bareedduu qarree durbaa bareedduu qarree durbaa itee gurbaa miidhagduu qarree durbaa miidhagduu qarree durbaa sumaa fanjooraa yaada kee anaaf hin jiru makki kee sumaa fanjooraa yaada kee anaaf hin jiru makki kee